biyya itti hayyoonni Oromoo kabajamanii jiraatan, biyya itti Oromoon akka horiitti qotatame hin ajjeefamne, Oromoon ijaarrachuun yeroo isaatii dirqamas immoo. Kana hamma goonutti dugda duubatti deebi'uun nurra hin jiru. Barcuma keenya tolfanneetu yennaa ormaa wajjin haasa'uun nu barbaachise. Barcuma keenya tolfannee mana keenya dhaallee to'annoo keenya jala galchineeti kan nu namaa wajjin haasa'uu dandeenyu kana booddee. Kana booddee Oromoon injifannoo injifatee galtuudhaaf gantuutti kennee wanta manatti deebi'uuf hin jiru. Galtuudhaaf gantuu amanuun Hacaaluun warraa nyaate. Jawaariin fuudhee mana hidhaa galche. Baqqalaa fuudhee mana hidhaa galche. Dhugaa dabseetu Koloneel Gammachuu mana hidhaatti ol deebise. Oromiyaan urkaa fuudheetu gantuudhaaf galtuutti kenne. Kanaaf lafa jirru hundumaatti wanti nuyi walii wajjiniin haasa'uu qabnu, wanti nuyi irratti mari'achuu qabnu waa'ee biyya keenya dhaaluu, dhaloota kana qofaadhaaf utuu hin ta'in dhaloota hedduu nu booddee dhufuuf, dhaloota sichi Oromiyaa keessatti dhalatuuf naannee wanta gadi fagaataa hojjechuu akka dandeenyuuf jabaannee itti fufuu qabna. Qoonni keenya maalii yoo jettanii, qoonni keenya tokko isa amma godhaa jirru kan wanta wal nun gaafachiisne jechuudha. Inni lammaffaan immoo qabsoo biyya jiru utubuudha. Qabsoon amma lafa jiru beektu miti? Lafa qabsoon geesse beektu miti? Isa itti utubuudha. Itti qabsiisuudha isa. Hamma inni dhaqee iddoo isaa ga'utti isa itti utubuudha hamma dhumaatti. Hamma wanti nuyi barbaanne iddoo ga'utti. Hamma gaaffiin Oromoon gaafate iddoo ga'utti. Inni ganama Oromoon fudhatee manaa ba'e. Gaaffii Oromoon ganama fudhatee manaa ba'e. Shinni garratti inni Oromoon addan baanu jedhee walii wajjiniin qalamee boolla tokkotti awwaalame. Hamma inni iddoo ga'utti wanti nuyi aara galfannuuf hin jiru. Wanti nuyi mana teenyuuf tokkoyyuu hin jiru. Wanti isiniin jechuu barbaadu Oromoo hin dadhabina. Hin dadhabina. Isin ittiin fakkaatin. Namni akka Abiy haasaa sabiyyii gadi ba'ee yeroo hundumaa wanta dubbateef loltuu Oromiyaa keessa tamsaasee waan nama jeesuu danda'eef isinitti hin fakkaatin. Oromootu injifatadha. Oromootu injifata. Dhumarratti kan injifatu Oromoodha.